Fattee ture dhugaa ni beekta gaafa hojii jiru sanitti sababa ati dhiyeessaa turte yeroo naaf ati wal jaalannu sanitti areeda baasuu No, qabdaa no, naan no, no. jette. Akkasii miti mamme akkasii miti. Akkana akkana akkanaati naan jennaani lakki akkanaa miti jee sababa akkanaatiif bakka kana akkanatti cufe si galee. Mi Amma yaadni kee walitti deebinaadha moo akkami sila? Dhaggeeffadhu. Wan ati kanaa naan jennaani wanni kanaa kun akkanaa fi bakki kanaa immoo akkana jeetiin akkanaaf akkana cufe. Ee, Mi akkas ture. Ee. enna amma atis bakkan an siin jee san dhuftee jirta. Kaayyoon naaf irratti walii galee guddadhu. No? Ee, amma takka dura xiqqaan ture xiqqoo areedaas naa baasii naan jette ture. Yaa guddadhu. Gara nama guddinaa koottu siin jee. Areedaas hoggaa likkiin Malee naa gara dhalaa biraa deemii dhalaa biraatiin wajjin hariiroo uumii siin hin Duuba jenne. ati gaafuma sanirraa na guddifachuu qabda. Ammaa almost eega areeda baasii naa guddadhu naan jette baatii 8 yoo xiqqaate. Baatii 8. Innaa duuba. Baatii 8 keessatti immoo yeroo nama areeda baasee wanta jedhu biqiltuun dhufte. Saniifuu yeroo ati sila areeda baasi jettee lafa na keessu sanitti biqiltuun ammoo Ani wani lafa si kaa'e hin jiru guddadhu siin jee waan san godhi siin jee waan san godhaa jirta no ifiif kararraa jettee kotte. Osuma waan inni na siin jee godhaa jirtu bar karaa biraa deemuu eegalteera. Amma saniifuu ati as deebi'idha moo yaadni kam akkami Orominyaadha yeroo dubbannutti. Akkam as deebi'ii. Jechuun Bakka si lammaffaa bakka si lammaffaa lammaffaa yoo taate waliin karakkarru laa amman tala baadiyyaa yoo lammaffaa taate niin gaha sin lameenuu ana. Lammaffaa miti amma tokkoffaa waan ta'u. Akkas taanaan ni ta'a. Tole. Yaa karaa kan kee karaa kan kee qabattee karaa kan kee qabadhu. Hin Irra aarinaa. jirtu karaa si baasu ammoo ni beektaatu. Gizee jaalalti fudhatanii tumsa keessaa dhumte eessatti akka deebituuf eessa akka dheexatu ni beekta. Taayi taayi garuu Suzaan. Ni dhumti jaalalti tun kunoo nama 700 jala jiraami. Jaalalti tun ni dhumti. Wallahi ni dhuma amma karatti jaalalti tiyyaaf biqiltuu ni dhumti ammaa intala Ni baadiyyaa. dhumti jaalalti. Inni haatu yeroo sanii bakka ni beekta. Eegalee hoddee bisiin hin jiru. Ba'aan kanarra si kaa'ee karaa guddina keetirra si kaa'e malee an karaa ittiin kararraa gurgurtuu miti si galee. Karaa guddina irra si kaa'e guddadhu akkana ta'ii kanaan kana godhi kana godhi akkas godhi jedhin kararra si kaa'e. Osuma karaa sanirra dhufaa jirtu jabaatti gaafati jabaatti siin dawwalu an. Guyyaa waan bareedaa goote siin dawwalu. Ni dawwalta. Innaa duuba horee. Haala bareeda irra jirtaa maammii jabaadhu. Akkana jirtaa jabaadhu. Bar nama namaatu waa gurra na buuseetiin bar miciyoon tun intalti baadiyyaa sin feetuu beekaa siin jetti malee jaanii namni tokko namnummaan si beeku waa gurra na buusnaaniin shakkee anis wanta jee ture. Maa nan gaafatiin dhufti Suzaa waan akkana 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 akkanaa jira wanni kanaa kun dhugaadha jettee maa nan gaafatiin. Awwa bara rabbumaan na Gaafa kasaare. ati mee waan takka kana gaafattee ni jira. Hin jiru bara ammaan kisaaraa amma laa kunoo jechuma naaf ati haasofne kana amma duruu kutanii itti himnu laama miciyootti erganii amma gana awwa bara kiraa ah. Ana jee siin jee duuba na kireeffattee. Guys, mee anaatii tuttu mee like isinumti nuu murteessaa. Na kireeffattee jee yeroo kiraa kiraa kafaluu dadhabde si gad lakkistiin jeen. Akkas hin jenne bar sammuun jee bar ana kireeffattee osoo hin taane sammuu Egaa tiyya sammuu tantee kireeffattee miree sammuu tantee kireeffattee sammuu miree. sammuu tiyya kireeffattee hoggaan jiru immoo isii qofaan yaadu jira jechuu kiyya beektaa. Saniifuu No bar na kireeffattee osoo silaa sammuu tiyyaa na hattee no sammuu sammuu tiyya fudhattee sammuu yoo bar jette ni fudhatama sii galee sammuu warra tiyya na kireeffattee jette yeroo kiraan manaa dhufu kiraan kafaluu dadhabde si gad lakkisti. Laal sammuu na kireeffattee yeroon sin jedhu ijoollee magaalaatti sii gala jeeti ijoollee dirre dhawaati jeeti. No, ijoollee diraraatiif maal hin jiru akka Itoophiyaatti kiraan kiraadha. Kiraan kiraadha naa maal. Karaa muraniitti erganii dhiisi gaati intala baadiyyaa. Sicheeri. Ayyoo yoo hanga chaansii kanatti hin fayyadamne maalitti hin fayyadaman? Bultiin an diiginiiti laa. Bultiin an diiginiiti nagayuma wallaa gaafanna. No baraan bultii mee maal jee micoon siif hin taatu hin dhiisiin hin jenne, kottu gama kiyya deebisiin hin jenne. Sammuu kireeffattee na kireeffattee sammuu. Egaa kireeffattee miiree yeroo kiraa manaa kafaluu dadhabdee ni baati. Ayi, namni kamiyyuu gisee mana Manaa miti bar, sammuu tiyya kireeffattee, sammuu tiyya kireeffatte kaniin jeemmoo. Kiraadhaa miiree kiraa yeroo kafaltii kafaluu dadhabdee ni gallakkisti gaa sammuu hin ta'e. Ilaalumaa kireeffattee bar. If dura kafaltee jirti hanqa akiraati. Kontoraata fudhattee miti, kontoraanni dhuma qaba. Mana tokko gaafa kontoraata fuutee ijaartee fixxu ni dhumaa jechuudha kontoraanni. Achi isaa meeqa intala baadiyyaa bikkaati biyyaati jirtu sanii? Amma isaa meeqa? Maal maaliif jette? Wallahi baruun fedhe. Sa'a 2. Ganama irraa moo? PM. PM. Ganama PM'n tun. PM'n sa'aatii 10 zuurii irraa achi garagalee. Amma zuuriidha jechuudha simbiraan. Zuurii dabaree jira. Gara asireechi deemu jira. Biyya ati jirtu san maal jaamasa? Itoophiyaa. Haa. Ay, dhugatu Suuzii, biyya ati jirtu san maal jaama? Na jalaa badee. City moo country? Countrydha malee city dhiisi. Kan Kanaadaa. Amma ati dubbii as qayyamuuf himi. Guys, ilaalame, nama waggaa 3 ana waggaa 2 anaa wajjin haasa'ee baatii 8 dadhabanne har'aan tana dhufee biyya ati jirtu san maal jaamti? Huh? Love country. Intala baadiyyaa bar bakka dhiisi. Wayin sitti himuuf ture. Natti himi gaa, waan natti himuu barbaadde san. Natti himi. Hin sodaatini, natti himi. Dhiisi, dhiisi, walla dhiisi. No, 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 no. La maali ni beekta. Ana mala kiyyatti waan hin takka inni dubbadha jee yaade takka gartee yoo garaa kiyya keessatti hafte na dhibamsiifti. Waan namni sitti hin himasi naan jee dhiisi, mataa kiyya na nyaatti, hin danda'u himi. Walla jee. Yaa, hin danda'an. Dubbii namaa maal jechuu barbaade jee mataa keessa irra galchuu hin danda'u. Amma bikki dur naa qabdu san akkam akkam silaati? Egaa namaan jaalladhu argadhe kana, egaa naa fi biqiltuun wal jaallanne kana, bikki dur naa qabdu qannasee jira moo akkuma duraanittiin onnee tee keessaa bootaa bal'aa qaba moo bootaa tiyya san namni biraa seenee jira moo hulaan tee banaadha moo akkam akkami silaa? Waan kanarraa xiqqoo beekumsa waliigalaatiif. Ati bakka akkam naa qabda? An ammatti dhugaa dubbachuudhaaf biqiltuun guutumaan guutuu qaama kiyyaa dhuunfattee jirti. Dhugaa dubbachuudhaaf. Garuu immoo karaa fuulduraatti waan uumamu beekuu hin danda'u. Ammaaf garuu bakkan duraan baatii 8 dura bakkan siif qabaachaa ture san amma biqiltuuf hin qaba. Teetiin baruu fedhe ammaan silaa. Anilleen hanga bootaa barandaa takka somaaf hin qabu. Bootaan ni Barandallee jira. taate. Malee bootaa hanga duraanii hin qabu. Barandallee taatu siif hin dhabu. Bootaa hanga duraanii hin qabu. Hin qabde. Ayyee, rabbumaa ta'a. Ayyee. Maali? Homaa. Hai, namni laa dhaggeeffadhu. Namni waan takka amma dhiistee deemta. Wanni ati achi dhiistee deemtu san muka ifaati moo dhagaanuu bakka abbaan dhiisetti hin taa'u, ni deema. Egalee muka ifaa qofa kan achumatti yoo akka carraa taatee biyyeenis nyaatte nyaadhamee tuma bakka sanitti dhufu. Saniifuu barandallee taatu qabbanarraa like zeeroo misirroobe barandallee nu dhabdu. Natti irra waan qawayyaa. Amma biqiltuun isii si dhiisuun afaan qabu bar sammuu hantee ni kireeffattee bar. Wallahi nan dhiiftu biqiltuun. Naa kakatte. No, sammuu hantee ni kireeffattee bar biqiltuun si dhiisuun isii afaan qabu. Ni kireeffattee. Biqiltuun nan dhiistu wallahi. Ittiin amana. Sure. Ittiin amana wallahi. Hedduun itti Sure. amana. Hedduun amanaan ee. Dhugaadha. Dhugaan hin amanaan. Dhugaadha. Dhugaan hin amanaan. Biqiltuun hin amanaan. Ifirraa hangam hangam takka amantii qabda. Ofirraa kunoo hanguma ati agartu kana. Duuba isirraa amantii hanga qabdu hin beektu namarraa amantii hangam takka qabdu kamitti beektu. Yaa Rabbi. Hayyee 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 naahii ooluu tole. Ofirraa amantiin hin qabu wallahi. Hangam takka? Ha? Hangam takka? 100% 100%. Guyyaa isii jaallattu ni beekta turte. Likittiin beekee guyyaa isiin biqiltuu guyyaa nan jaalladhe yoomi ni beektaa? Ammaan dura feesbuuka kiyya irratti an masgiida tokko yoo agartee jiraatte maxxanseetin ture masgiida Jimmatti minxaafa dhabee ruumii dhabee minaaraa dhabee maayikiraafoona dhabee cinqamaa ture tokko poosti godheetin ture. San booda biqiltuun dhuftee keessaan na dubbistee masgiida saniif qarshii 50,000 kenniteef. Almost miciyoo tana walaloodhaaniin TikTok irratti beeka. Dhuftee yeroo isiin masgiidaaf fakkeenyaaf miciyoon tun biyya Arabaa keessa jirti, hojii Arabaa hojjechaa of jiraachisaa, maatii isii jiraachisaa, waan rabbii kana yeroo isiin keessaan dhuftee qarshii 50,000 irratti ergitu, dhugaa rabbii hedduu akkaan isii tana jaaladhu, akkaan bikka guddaa qabaadhuuf na goote. Sanaan booda hedduun kabajuu ni eegale, hedduun jaallachuu ni eegale. Gaafii jaalalaallee walii dhiyeessine. Akkasitti amma yeroo haala gaariirra jira. Anillee gammachuma sanii fi sillee afeera. Maali ni beektaa? Nama tokko hoggaa waa godhu, like jaalalti guyyaa si qabdu hin beektu. Amma isii waan kana gooteef maashaallaa, namni kana nama jabeeffamuu qabudha. Namni kamiyyuu waan diin irratti hirmaatu waan bareedaadha. Namni rabbi Yeroo beeku liki namni haqa rabbi beeku beektaa, haqa jaarsaatis likitti eegaa waanuma jaan saniifin. Amma dhageeffadhu. Ati yeroo sanitti miira gammachuu bakka isiin amantiidhaaf wayin ammoo masgida isiitiif qabdu miira miiraatiitutu yeroo san si butee jaalala si fakkaate malee gammachuu micoon tun hangam takka bakka rabbi Nagaatti intala baadiyyaa. Nagaatti intala baadiyyaa. Wallahi Aboo wallahi. ta'e. Mana na diigaa jirta. Mana na diigaa jirta. Wallahi wallahi. No, no, no. Addan deemina lakki. Manaan na diigamaa jira. Addan deemina aan adda diimaa isiniin hin jiru bar. Hayyee bakka maashaallah qofaan nu gargaare, amma maashaallah qofa laa maashaallah qofa waliin nu dhaabbi. Du'aayi. Annaa maali manguddoo si fakkaadhe ka du'aa godhaan jettu. Maal rakkoo qaba? Innaa waliif isin yaadisuu jenne kanaa wajjin manguddoo si Hanqanumaan fakkaadhe. hanqanumaan barbaadata. Umrii wajjin haa dheeradhaa. Yaa umrii wajji isin yaadeere isa ammoo kiraa osoo hin tahin fudhannatti jijjiira. Kiraarraa gara fudhannatti jijjiira. Tole. Garuu ati laa ati laa gaayisi waraabina yoo adda baane laa qophaa'i. Eenyu? Ammoo anaatiitu yoo isin adda baatan qophaa'ee si eega. Qophooytee na hidhee maali? Hawwu ta'e egaa. Si malee bashi bashi bar. Ayi sagaltuu haaratuu bara afaan dhageenyaaf. Garuu bikkee ati naa qabdu fuula keetirraa ni mul'ata bara intala baadiyyaa ammallee akkana jaallattu. Bakki sii qabaadhu ba'a kophaa. Ammoo gaa rabbii jira wayi rabbitti dhagaa hari hanga ati taanii taan jala deemtee natti as deebitu. Anama fakkeenyaaf osoo biqiltuun deemtee heerumtee ijoollee 10 argattee natti deebitee illee numaan fuudhaan maaliif jennaan waan hedduu jaalladhuuf. Ati immoo akkasii akkasii yoon ta'e nan qeebaltu. Kudhaanii fuudhuu miti.